isa ergee namaatu jeeni uummata giftara keessa jeeni akkatti agartee ja'anii agartee isin isaanuu hargeedha maaliif waan akka nagaafataa waan jiru takka itti mul'ate natti No, laata. no. Maki kaleessan jenne. Ana ishii Argin raachee jettee taa'anii meeshaa jechuun ture. Maal rakkoo qaba? No, no, rakkoo qabu. MJ ni pitadda dhaggeeffadha. Gaduu gara ibsaa. MJ pitadhee si kanna. Garuu maafaatu fudhata dhiyeessanii nama dhiyeessu. Pitadheen si kanna. Nama na darbanii rakkoon qabu suni namni silaa nama walitti wal dhaggeeffachuun gaaruma yaada nama xumura laaluu qabanii. Isiin maakiin gaafa sanillee aarteetuma jettee malee harargee keessaa if baasuudhaaf miti. Amma reefuun tana siigalee miccoo tana arrabsaa jiranii arrabni kun miccoo xiqqoo namaa barbaachisee hoga jennu dhugaa rabbi dubbachuudhaaf aartee namni tokko hoga aartee beeki namni kun hoga aaree beeki waan hin taanes qabatuun numa jira beekadha bakka hin taane illee uma seenaan aara keessa jechuudha. Amma waanuma isiin guyyaas gaafa san akkas jettee fi harargee keessaa baasanii harargee jechuun ati amma noormaalii ati qulqullummaa san jettaa barsiifamti silaalaa jirraa misa barsiifamti argaa jirraa barsiifama nuti. Anammaa miti gaafa silaaluu eegalee gaafa ati diraamaa gartee galamsoo keessatti galamsoo hudii wajji gaafa daleeduun silaalaa tureeti. Yes. Noormaalii fuula namaa kana ni ilaalta ati qulqullummaa san deemuu jirta. Amma si jala amma tana hoggaree fuuntana gartee ati ibsaan waan kana kaasu ammallee dhugaadha harargee king jechuu qabdi isiin akkasin nama laalee barreessuu jira jechuudha. Maakiin hammeenya tokkoof hin jenne aartee gaafsa illee dubbattee mitiyyoon arrallee barullee obboleetti teenya. Kabaja nuu qabdi nuti kabaja isiidhaaf qabna. Ispeeshaalii ibsaan soddaa keenya. Battu argallee ija gurra qabateetu makkuma duratti bira kutuudha qaba. Tabaddaadha isinii garuu nama ilaalcha fokkataa namaaf qabu dhahaa deema isin amma namni isin dhagaa waan ta'eef jechuudha si galee dhoowwaa deemadha. Akkasii arras borus maakin obboleetti seenyaa jechuu fedheeti. Galatoo. Yaa. Waan kana dhaabuu qabna nuti wanta kana dhaabuu qabna. Kan argattee adeeroo kiyya dhaabuu qabna. Namni agartee ani amma rabbii addunyaa tanarraa na fireeti dhalataa Dirreedawaa na godhe. Dirreedawaa keessa harargee na godhe. Harargee keessa Oromoo na godhe. Oromoo keessa Itoophiyaa na godhe na uume. Gara wal hin qabnu nuti nama abbaa fedhe caalla akka harargeetti ibneema. Akka harargee abbaa fedhe caalla. Isilleen gidee bika guddaa dha ta'u akkasitti ani intala harargeeti jettee himatti. BBC irratti soo agartan Oomen irratti soo agartan. Dhaqaa YouTube ilaala. Intala harargeef hin jetti. Namni harargummaa asii kan jiru, Oromummaa asii kan jiru, isin harargeedha dhiisaan, please anaas hin jee dhiisaa mucooteen kun ani surama meeqa irraa araanis illee irraa jalqabeeti dura dhaabbanne. Nuti hundinuu agartee neetii moo dura dhaabbanne na fakkaate. Namni gargaari jaalala keessa ishii dura dhaabbata. Wal kabajaa walaa jaalanna boo. MJ dirree maaltu jira beeta? Yaada tokko isin yaa kannoon. Yaa. Tarata. Mee wanta akka jira. Ilaalchaan jee reefun tana karatti na jalaa dhaabdanii ilaalcha jechuun kiyya. Maal seetee mijee kiyya? An fadhu adabbii yaa jiru fakkeenyaaf. An waan birattuu yaadeetii miti. Harargee kingisan. Hin jenne bara mamiyyoon tun hin jenne. Osoo nama negatiiva yaadu nama pozitiiva sammuu pozitiiva hin qabne taate akkami jawwati dimaarra jee akka ijoollee baalagee godhatu hin fadhu. Micoon tokko kabajaa qabdi. Namni nama ni aara. Anis ni naara yoo namni na tuqe. Waan uummanni koomantii kun agaru laaltee hoottaate saniifis jechuu dhabdi. Malee nama negatiiva furadhee takka ishee akka namni harargummaa keessaa baasu nama ijoollee hin ta'in no namni ni qaanyisa.
mantana nama kan defense balam sadi qabatu hagam tak akka jaba heddu ibsanu malif soddana njetta yorona njaw inni ana ibsuf tawmal sigala immo waan kana akka nuti ilaalcha mataa keenya keessa qabnu dura normally humanity namni amanu qabdu dura nama ta'uu qabnu namummatti yoo san iyyaanne namuuni fadha ganda isaa namuu ganda isaanii kabaja walii kabajaadhaan namni wal jaalate wajji jira akkasitti yaad galatooma laal zammaanu waan biraa osoo hin taane maaliif soddaanaan jettaa isin jedheef tokkoffaa si ibsuuf karaa gabaabaadhaan jechuudha. Maaliif soddaanaan jettaa waan ilma ta'e fuudheef isiniin soddaa ta'eef jettiin sun taan fuudhe gandi fi harge dhalatte abbaa fi haati fi harge bira dhaqee akkaama tokkotti maanguddoo qabadhee nama guddaa qabadhee kabajaadhaan dhaqee ganda kabajaa dhaqee fuudhe. Kan irraa fuune ganda harge kana duubni gaafa atin eenyummaa kan keetiin akka qixaatatti dhiyeessanii isiin hargeera harge kin jedhanii maaltu intala kanatti dhagahama akka shamaraa takkatti si galee intalli tun shamara dhiirallee miti miidiyaa kana gubbatti waa hedduu jedhanii waa hedduu jechaanii turan waan ilma namaa hin jenne mara gaaha haadha abbatti taranii waa hedduu godhaanii turan so dumnan kasiin jechuu barbaade kan ani beeku kanan gandirraa fuudhe ganda hargeeti kanan anillee beeku namni kamuu beeku ganda kana erga muyattiin tun ganda kana taate maaliif akka qixaatatti waan kana jedhanii jechuun ammoo akka qixaatatti osoo hin taane akka kaanitti hin jetti rakkoon qabu faarsitee aadaa ganda sanii beeksistee eenyummaa san beeksisuun Oromoo faarsuu Oromoo beeksisuu Oromoo guddisu si galee garuu ammoo waan kana maaf akka qixaatatti fiddanii maaf akka qixaatatti akkas gootanii intalli sun teessanii hin jetteefi yoo hojii warra jedhu jira si galee tokkoffaa nama waan sammuluu argee rakkoo hedduu keessa dabree waa hedduu jedhanii haga nama viidiyoo qullaa qabnaa akkas goona viidiyoo waan isii hin ta'in maxxansaa turanii shamara biyya hambaa keessa jirti biyya baqaa keessa jirti ilmee shamaraa tokko waan isiin hin goone wayita ati akkana goota akkas goota jedhanii waan kana muluu itti fidanii isii xiqqeessuuf kana mala daragan unkaan ilma shamaraa fi ilmi dhiiraa tokko hagam erga mucattiin tun teessan taate maaf akkas jettee anillee kan beeku kanuma anillee soddaadha wayita sinnaan jettan ummata kanarraa fuudhee ummata kabajamaa kanarraa fuudhee soddootii yaa maaliif jedha sababa wannan ganda kanaan jedhu waan isiin ganda sana irraa dhufteef adal duubni maaf waan akkanaa godhanii xuruu miti intalli tun nama keessan dhugumaa bar anaa wannoo hin balleessin kana bara naan jedhan unkaan abdii miti yoo gondarii madde rakkoo hin qabu waatitti garuu ammoo jaalattee jibbitee namaa miti kasii kennuus ka itti si deebisus waan rabbiin keessas yuun waan rabbiin sii kennu duubni maaf wayita namni waan badaa jedhuun waa hedduu waan akkana godhuun dhaaye waan akkanaa baaqoota xuruu miti jettanii maaf difeensi irraan godhu dhuguma isiin amma ciroo dhaqee fuudhe hagam takka ummanni ciroo sun jaalalaa fi kabajaadhaan bahanii akka itti na simatan ana arge anuun rifadhe wallaahi billaahi wayita gaafa ciroo dhaqoo jechuudha wallaahi ciroo hin hafne yoo siin jedhe kijibaa miti viidiyoo irratti arguu dandeessa waraabee arge jechuudha ummanni sun marti kabahee na simateef sababa jaalala isii qaban ganda isii waan taateef kabajaa isii waan qabaniif warri soddaa baalee irraa ka'ee dhufe jedhanii ummanni sun akkasitti bahee nu simatee nu keessummeessee achi bullee keessa bulee wallaahi dhagaa ala taa'ee lafa taa'ee
waliin hirkannee galgala qamaanee waliin kolfinee taphannee haadha abbaa isii waliin akkasiin biraa deema. Kabajaa hagana ga'u kana muruu kaan argisan argeen beekus san garee argeen kanaan beeku jaalalaan beeku waan sitti baame maanguddoon akkanatti wallaahi billaa ala kanatti ashara afanii jechuun shara waxxaramee ara barandaa jechuun ala kanatti maanguddoon tu wal geette caatii fidanii achitti hirkannee teennee qaban namni martuu haasaa kolfa shamarranillee warri maanguddoo shamarrallee mana keessa achitti wal gahanii adda isaanii achi qabanii koottumee gurbaa keenya nana taphisanii waa hedduu natti himaa ture. Sigalee kuni dumni namni waan kana mara arge jaala kana mara gaafa deebiin waan akkanaa kana argan waan irraa hin fakkaanne waan irraa hin tolle kana argan si ajaa'ibsa. Sigalee isinis difeensi gochuu qabda waan akkanaa kana waan hin barbaachisu waan ganda kana ibsi. Yaa ibsaa galatoomanii illee dalagan seenuu deema deebitee fixatta nutilleen dhugaadha waan ati jechaa jirtu waan sirriiti nutilleen akka nama tokkotti anileen akka gartee saahibaa akka obboleessaa akka soddaa tokkotti waniin siidhaamu siifi maakilleen akka duraaniiti miti abbaa manaa ta'uu fi haadha manaa ta'uun waan taphaati miti waan guddoodha isteepi tarkaanfachuudha jechuudha. Maakis ta'e atis ta'e miidiyaa kana gubbaadha allimitii ta'uu barbaachisaadha si galee waan gartee haga gartee gad dhaabbataa tokko gartee akka duraanii sanii fi akki ammaa kunillee gartee wal dhabuudha qaba si galee miidiyaa kanarraa maaliif kabajaa tana hanga tokko abballee ni tiffataa jechuu fedheeti yoon hin dogoggore asirratti hin dogoggorte naan jaadha hanga tokko abballee ni tiffataa jechuu fedheeti si galee maatiin bultii qabdi ati bultii qabda. Miidiyaa kana gubbatti namni hoggaa dhufe nama adda addaa kana dhufee waasi dubbisa. Ati hin dubbattu bar namaas waasi dubbisa. Namni hoggaa waasi dubbise ati dubbachuu hin dhiiftu. Kanaafuu ani akka nama tokkotti miidiyaa kanallee yoo duraan parsantii 100 fayyadamtan gara parsantii 55tti gad deebisaadha. Media kana fayyadamaa si galee. Adeero personali keessanii fi kana adeero ibsa kiyya kun personali isaaniitti fedhii namaa dubbatanii kana keessanii mura asirratti nama kubatti katti adeero kiyya ibsa kiyya nargeeffadhuga sirriilee guddaa na fakkaate kan sirriitti dhuguun personaliidha bultii namaa agartee isaan waan itti jiran nuti himuu dandeenyu asirratti nama kumaaf akkatti ibsa walirraa qabattan hamaa isaanii warra jiran fakkaate kan bakkatti beeta dhiisisana naa bira dabarti waan amma nu harkaa qabdu haasa'u. Okay, galatoomee akkasitti itti fufadhaadha maaliif jechuu barbaade namaatu waasi dubbisa jechuu fedheeti beete antanaaf namni kun wal dhabuurra jechuu fedheeti kana kan dubbadheefi kanaafuu wayyee bas an fedhadheetiin jiraati galatooma naaf ibsaa wal dubbifna inshallah. Thank you. Ibsaa ati sinaariin miira keessaa bahi hargee kan jechuun rakkoon qabu hargeetti borus har'aas jetti borus jetti isin utanu hargeetti immoo wanni isin jenneef isin feetiin jira rakkoon qabuti ibsaa faratiin. No, naartee waan akkasii sun taa'e dhugaatitti himaa miti. Wallaahi billaahi kabajaa guddaa qabu fudhaati. Mukaan sanaa silaamaa qinnaaru naa hayyamte lammaffaa iyyuu uummata kanarraa lammeeffadha si galee. Mikniyaatum jaalala biyyatti argee dhufe sun si galee. Wallaahi billaahi kabajaa fi jaalala biyyatti argee dhufe sun an takkaan agarra. Akka itti isaan na simatan akka itti isaan na keessummeessan anatu beeka anatu argee jechuudha. Kabajaa jechuudha kabajaa isaan sii qaban san yalla. Dhugaa walitti እና yookiin uummata kana jibbee yookiin immoo uummata akkasii waan qabaatee uummata kana uummata jaalalaa akkana beenu kan maaf intala tun teessani yoo isin fayyadde malee yoo nu fayyadde oromuma sanaa yoo fayyadde malee hin miitu yoo uummata kana sagalee taate yoo har'a rakkoon tokko uumame yoo sagalee taate namni awwalatti sagalee ta'uu isi haasaa beekna hundi galatoom. Namni ammas agartee ibsa ammas zamaanootti silaaleen ibsa zamaanoon agartee ni taphataa ni kolla inni urjii hojii keessatti waan fedhe jaa zamaanoon kun taphatu nama agartee nu baatu gaarii itti sillee ilaalee waan wudbiita yoo laaffisne ilaalee jira bareedaadha. Ibsa ammaati zamaanoo badii qabaadha moo? No zamaanoo. Maal balleessamee zamaanoo kun badii qabdaan jechuun wanni kun Salam tanah berapa?
سلام أبو جدودا Yoo سلام seenaa تانو ta'anii قبل داميتكو وعليكم waalaikum salaam. السلام. إبساخية ميسي قبل ديو Tole rakkoon hin jiru. Khayr inshallah. تولي فياتي زمانو هريرا قدا بيتين إيجو قا بسم الله قا نقدرتو جلتي تقبولا نكي سنجتشاتو لي نما صدان هدو إرجع الفنا برسان ناو هنرتو. أرجي صدان الفنا صدان قارر الفاتا أكما فدت تعرفو صدان ستول سيني ميسي فين دير مدى جيتين البيدو لما قابراتين تولي Okay, thank you. duuba obboleessi keenya wanni inni gadiin dhufe osuma waan gaarii ta'ullee akkitti ilmi namaa kuni nama komatu jira. Miciyyoon tuni intala bareeda, intala gaarii, intala warra guddaati, intala beekumtillee qabdu, intala saba birattillee beekumtii qabdu. Namni jaalala isiidhaa bifa adda addaatiin ibsachuun ni jira. Gariin miira hamaa keessa seenee garii hinaaffaa qabaate. Hinaaffaa jechuun beeki namni kuni intala bareedduu takka ganda ofii keessaa akka baatuun barbaadu tunillee nima jirti. Tana beeytee obsitee dandeessee akkuma namni gartee kaama nu bira jiru kun isin birallee jira Baalee jira Arsii jira Jimma jira Maraataa qabdu fayyaa qabdu akkuma isin waan kana hunda qabdan nulleen kana hunda qabna. Maraan gaarii ta'uu hin dandeenyu, maraanis hamaa ta'uu hin dandeenyu. Yeroo miciyyoon tuni akkatti bakka hundaa diramtu, miciyyoon tuni hanqina qabaattee yookaan laafina qabaattee osoo hin tahin nama jabduu namni irraa waa dubbatu. Namni ilmi namaa ergamaan rabbiituu ilma namaa jalaan baane, kasilaa ergaa gaarii qabu, ka jannata namatti himu, ka karaa gaarii namatti himu, arrafamaa, tumamaa, dhiigni irraa bu'aa deema jechuudha. So micayyoo gartee waan Oromoo dubbattu. Gaafii akkuma ilma namaa miira biraa keessa seentu, gaafii jaalala namaa qabdu, gaafii namni isii jibbulsuma jiru tokko yeroo namni komate callisanii bira deemuun haala tokko tokko waan isii ilaalee anillee nan dinqisiifadha. Micayyoo jabduudha. Yeroo tokko tokko miira keessa seentu malee nama ulfaataadha. Nama waan ijoolleen tun gootu laalee bira fuutu jechuudha. Akkasuma waliin ilmi namaa nama jaalatu qofaa miti kan jabeeffatu. Nama jibbus, nama qeequs, nama faarsus namni beekamaan tokko nama kana hunda hammata jechuudha. Maakiin jaalattee jibbitee ijoollee galgalaa ganama isii arrabsu sana jaalachuutu isirraa argama. Hinaaffaa nama ijoollee sana mul'atu miciyyoon tun gartee nuti foonuma Baalee kennine, intaluma kenninee fi lafeen teenya, dhiigni keenya maanu dagattee hinaaffaan tun illee hin jirti. Miyyoo jarri gartee waa xiqqoo waan irratti jira. Xiqqoomee isaanillee fakkaadhu jettee atillee keessa nu gorsuu qabda beeku. Ijoolleen hinaafullee haqa qabdii beekan. Hinaaffaa ijoollee tana pozitiifa fudhadhu reefuu wanni si himee jira eenyu zamaanoon sitti himee jira. Yoo pozitiifatti fudhattee akkitti ilmi namaa kun waa himatu gariin arrabni isaa qallaadha. Haphi arrabni ilma namaa kuni walirra haphata. Arraba haphachuurraan kan ka'e arrabsuu waan hin fakkaanne jechuuni kana jechuun amma isaan xiiqii Harargeen kingi kajuu kana miciyyoon tuni guutumaa guututti nu galtee jaarsaa wajjin Baaleetti nu jalaa galtee lakkiin gallee ani jaarsi kiyya Baale aaduma ilma namaati beekadha. Maakiin tajalqabaatii miti Baalee Rumuun dubartii teenyatan baha Oromiyaa jirtu tan argee ishii jalqabaatii miti. Amatuutu kuma ol dura akaakuu abaabuun xiyyaana akkoon xiyya warra Baaleeti. Akaakuu abaabuun ta'in walirraa fuutee walirraa horte jechuudha. Soddoomina haarayaa miti. Soddummaa jechuun ammallee wanna kiyya leenca kiyya obboleettii wajji dhalatan qofaa miti. Biyyummallee namni soddaan ni ta'a. Nabiyyallaa Ibraahim soddaa warra Masriiti. Haajara fuudhuudhaani soddaa warra Masriiti. Rasuulli maal jaa? Ani warri Masrii warra soddaa keenyaatii jaa ilaa ammaa akkasi beeka warri Arabaa kun. Masrii soddaatan keenyaaf hin jaa haajaraa jechuudha. Arra ammoo maakiin intala warra kanaa hoggaa taate dhaloota dhiiga qofaa osoo hin tahin lafa tanatti dhalachuu qofaan soddaa warra Baaleetii jechuudha. Shakkii takka illee hin qabaatiin gaafii jalallee galuun qabdu jechuudha. Kakaraa deemuu marti yoo soddaa siin jedhu gasirraa qaba intala ganda saniif fuutee jechuudha. Ani intala Baalee loon fuudhee Baalee guutuu soddaa kiyya. Mukaa fi citaa fi bineensaa fi namni ganda sanillee anaaf soddaa kabajaa jechuudha. So obboleessa kiyya qaalii otoo waan kana akka ajandatti kaasuu baattee namni kun warra keetii ammas dhugaasitti himnaa warra intala warra soddatti dhufanii hin seeratan irraa hin seeratan ima laalan obboleeyyan kee kuni maaliif sitti gamee isuma gaafatan malee intala maana jalan naannessitanii jettee yoo nu gaafatte gara biraa dubbiin deemti seeratti dhoorgaadha. Intalti tuni qaamaatu foontu keeti malee lafee fi dhiinni warra kanarraa dhufte
Gaafa warra kanaan walitti buute dhimma warraa akka itti ilaalantu jira jechuudha. Mishiyyuma tanaa'u maa warri keessan kun sitti bu'aa jettee akka warri kun ittiin buune falaa fi mala baasuun dirqama taatii jechuu barbaada. Kun aaduma Arsiiti, aaduma Ituuti, aaduma Franqallooti, aaduma Oromooti jechuudha. Amma ati intala obboleessaan dhuftee intala maana jala naannestaa jechuun aada malee. Yookaan ammoo aboo intalti tun teessanummaa wallaalte jettee itti himuu miti. Mee maaltu hanqannee waa laaluun gaarii jechuu kiyya kun aadaa Baalee keessallee numa jira jechuun akkas jalan galle leenca kiyya. Intala warra soddaa dhuftee warra soddaa irraa seeratuun ammoo gara biraatti dubbii oofti jechuudha. Kun aadaa miti. Aadaa ilmi tokko anama intala warra Baalee yoon fuudhe dhaqee warra Baaleetiin intala teessan tana maal ta'uu isii beeytanii isii tan akkana gootanii jeettimuun oduma dhugaa qabdu oduma haqa qabdu sirrii miti jechuudha. Ati amma ilma nuufi ilmi soddaadha, kabajaadha, ulfina, wanni dhagarra ulfaatu kabajaa soddaati jedhan. Nuti yoo ati dhuftee waa'ee michiyyoo teenyaa nutti himte ni qaanfanna, ni saalfanna, akka mareefu zamaanoon ta'e argite bakka seennu wallaalla maal nuun jechuu deema jenna otuma badii qabnu sirraa waa dhaga'uu hin dandeenyu jechuudha. So karaan amma ati nutti dhuftellee amma Oromoo Assalamu alaikum. وعليكم السلام. Waalaikum salam. ala Abdi karan dabdani abdi. kuni kan wali positiifan laallaan mallee intala teenya jaalachuudha argisiisa. Intala teenyaaf quuqamuu kee agarsiisa. Baga dhuftee dubbatte garuu akka aadatti intala xiqqoo suutuma jettee keessallee taatu maaliif michiyyoo tana dhiiroo jalan naannesan jettee yoo nu gaafattellee irra bareedaadha. Michiyyoon warra keeti, lafeeteeti, hidda keeti immoo dhalootaan teenya waan baalageen teenya gootu nurra laalin baalagee ni qabna, gowwaa ni qabna, maraataa ni qabna. Hawaasa jechuun kanumaa beekadhu. Hawaasni ati reefuun tana himtu kabajaa qabu sun hundi hawaasa kana keessa maraatalleen akka jiru beeytee fi maraataa warra soddaatilleen keenyaa jettee nu qabachuu. Gaarii keenya qofaa miti. Hamaa keenyallee ati nu hammadhu. Ilma keenya galuman siin jaa zamaan Usman gargaara jechuun dhufe dhiifama. Galatoomaa akka malee ulfaat kabajame. Ayyaa Hashir. Abdii amma carraa kiyya fudhatullee waan Qawwee qo'isi dura jira. Waan ati gochuuf itti amma daqiiqa akka nuu haan beete nurraa dheerate beete. hanga barbaanne Daqiiquma takka lama daqiiqaa lamallee hin jiru sadii gaggabaabsaati. Abdii Ahmad waa hedduu kaasee dubbii hafeef yoo taate malee anaa hafeef waa dubbattuun taatu tokkoffaa irratti